Kana keessatti. Sheeka gaafatte? Ol jedha fa. Mustafa. Jaballeessi mucaa. Sheeka gaafatte? Hey. Mustafa. Gadhiise Mustafa. Gadhiise abboo. Abboo gataa hin maratte moote. Sheeka gaafatte? Maratte moo gataa. Gadhiise mucaa. Kai sheeka kan nageessa kai. ليش قدرات الدنيا؟ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota keenya kan nagaa jirtanii baga jiraatan bakka jirtanitti rabbi nagaa isinitti haa ta'u isiniin jechaa tura. Kana waan ajaa'iba takka isinii qabadhee dhufe. Wanni isinii qabadhee dhufe maal daawwattanii? Mustafaa osoo inni hidhaan seenan dura akka wal lollee ture quba qabdanii. Siikee jee waraqaan haa hundaa qubee gubeen waraqaan haatillee gubee maarii keetillee naan jee maallaqan akkana sanillee gubeen maallaqan barbaadu siin barbaadu jeeni. Caaltu bira dhaqee caaltulleen haawaltee achuudha waliin nu araarsitee mana galee anuma arra mana galee borumtaan inni siidhaa seene jechuudha. Amma Sayidoonis dhufee Sayidoonis jira isarraa Mustafaa hidhaa baasee ture jechuudha. Amma ani Sayidoo dawwaleetii yaamee jira. Yani namni irra guddaan na arrabsa waan akkanaa kana jaartii namaa taatee akkamitti jaarsa irratti waan akkanaa akkamitti daleedaan haadhaan akkamitti safaaxaanaan jechuun keessan waan oolamaatee miti taphaan. Sayidoo waliigallee jira akka inni na fuudhee tokkoof guyyaa lama taa'ee aanee hiikuu akka ati na deeffattuun jaani naannoo ati sadaniin neeyitee waan turteef nikaan keenyarra hin jiruun jaan Mustafaadhaani waan inni na adeemsu gamu kira afaan kanaa waliin na qabsuun afaan kanaa waliin na qabsuun hin oolu isaaf Sayidoon immoo harkaanuu walitti hin kutin. Duraanis Hajjii fi Mustafaa waliin fitte ammas Sayidoo fi Mustafatti si hafte akkanaan hin jenna biraan. Wanni si waameef Maal haasofnaa jettee kaameraa na jala keette. Jalqaba osoo isin gaafatin duraayyuu hordoftoota salaamta gaafatu qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya bakka keessan nagaa isin haa jiraatu jecha. Har'a daraartuun kaameraa keette haala kanaan as teettee mijeeffattee mana akkam gootan si meeshaa isa keessa gootan? Meeshaa isaan gugguureera. Akkasitti keessaa guurte waan guurtellee hin beeku kanaan qoollee hin qabu ture. Wajjinuu kan laallu jechuudha. Waan haasofnu jira jette kaameraa fuulduratti. Wanni haasofnu maali? Kanaaf godhuu dandeetta. Wanni nuti haasofnu dhugaa akkanaaf Mustafaa wal fuudhallee yookiin qopheeffanneeti yaada. Akkanaaf Mustafaa wal fuune. San malattis Mustafaan akkanuma shakkii gartee osoo wanta kanarratti hin argin badiita kanarratti hin argin shakkumaan sadeen inni amma nutuu waluu fuunee nu haaraya. Sadeen inni eefeen waraqaa tiyallee gubee waraqaan haatillee gubee jechuudha. Maahirii tiyallee silaangarratti abagartee maakara yaamsan gubee. Ani hin barbaadu maallaqa hin barbaadu siin barbaadu jennaan ka'ee maallaqa sanillee gubee jennaan gubeen. Yaani almuhim osoo guyyaa guyyumaa silaa naaf caaltu bira dhaqee caaltu waliin nu araarsitee mana deebi'ee inni borumtaa hidhaa seene yaani inni kaasaan qabu jechuudha. Inni ammaan tana aslaan akka duraanii sanitti waliin nu deebi'u annan barbaadu na fakkaata gisee ilaalu harakaata isaatii fi usluuba isaatii irratti aaree ani akka nama namarraa ajjeese akkas takka akkasin na laala. Isaa nama durattuu kafallee haa taphannee aadii gammachuu jira naannoo harkani malee naaf inni gammachuun akka duraanii sana gidduu jirtu jechuudha. Maaliifaan isattis deebi'uun hin fedha Mustafatti. Bas waan takka na hiikee ani sadeenis hiikee naan jeef jechuu itti deebi'uun hin ta'u reefu. Amma laata ture ammati. Dura maaliif inni si hiike sin jedhe ati maalitti balleessite kana hunda? Ani sanis waan dantuma isaatiif hin dhaqe malee mushuu dantaa kiyyaaf. Eessa dhaqxe? Hajji. Hajji maal? Osoo inni dhinn dura isa Mustafaanis isaan eeggasiyee barbaadami. Inninis telefoonaan qabna godha. Inninis Mustafaa yaani dubbii barbaada. Amma badala Mustafaan deemee isa ajjeesee hidhaa seenu yeetite isa kadhachuuf dhaqee maallaqa barbaadees maallaqaan sii kennaa. Jaarsi kiyya yalaachii godhadhu Mustafaa yalaa jennaani na dide. Sababni jecha hin taane tokko afaan baalagee tokko yaani hajji maal jeetin raasii maranii beekta baalagummaa isaati. Yani baay'ee xariigaa inni bultii namaa takka laaquma qaba. Yani nama gammachuun jiru nama maallaqa qabu harkinaa inni baay'ee xariigaa akka suusii seenee jechuudha. Akkasii seenee inni illee viidiyoo ani isaa kaayee na fakkaate. Waan viidiyoo wayii takka harkee Mustafaan akkana achi dhaqee harkee. Eessa dhaqe? Akkaan mana hajjii fa'aa dhaqe. Maal achii goota naan jenna waan akkana kanaatiif hin dhaqeen jeen. Bas na amanuu dide. Maa taate asii booda khalaas jaartii tiyyaa miti hajjii bira dhaqee naan jeen na erge. Kam addaati. Amma eegasii kee booda maalitti walitti akkamitti walitti dhuftarre? Yaani caaltumaa tanumaa jiif deebisii jettee kadhattee waliin nu araarsitee. Isii kaa? Aywa. Aslaan guyyaan silaan irra deebi borumnaa inni hidhaa seenee. Yoo. Ani eegee inni hidhaa seenee isa meeshaa ani firfarri baga guure surprise isaa godhaa kabiraatiin bitaa akka mannummaa korfumaan na duraan san akka waa qabu akka jinnii qabu tokkotti ani isin hirriba natti hin dhiisu. Akkamitti akkamsi godha? Jiroota dafee lama na qabu. Yani burziza tokko gartee manaama akkasi. Sanumaaf meeshaa guuree meeshaafis kabalola. Waa'ee hojii isiniif ani beeku waan biraa badiidhaaf illee akka dhayitaati naan hin jenne badiidhaafis isa bira hin dhayineen. Waniin an dhaqeef yaani khalaas dubbummaan tun haadhumattuu sababa kiyyatti dhiini akka sababa daraatutti dhiini humbu'ee akka namni naan hin jenneefin isa kadhachuudha dhaqeen. Bas hajjiin badala silaa maallaqa jaalatu sanillee naa kan naan hin jeen waan biraatti talbate. Ati hajji maraatadha. Kana gowwaa wayii amanteetiin wanti jettaati. Ani gisee hayyee gaamanaan jira hoonnaan jee waanuma fardii sanumaaf na barbaadiyeetiin dhaqareen. Hai fardii. Siwaamee maallaqa sirraa fuudha malee fardii maali? Maallaquma sana fudhachuu dideetiti yaani afaan baalagee haasa'e. Ani gisee afaan baalagee haasa'e wallalleetti tun isaa warrabsee biraa deema khalaas. Mustafaa hidhaa baasuu hin dandeessu minaamin jee haasa'e alhamdulillah Mustafaanis hidhaa ba'ee. Hundinuu yaani galata keeti galata guddaa biraa hojjechuudha galatoome. Bas ammaan kana Mustafaan walitti deebi'uu barbaada. Mustafaa walitti deebi'uudhaaf daruurii. Dhiifama asitti dubbiin teessii gaafadha. Eega Mustafaa walitti deebi'uu barbaaddaati. Isumaan asitti deebi'uu barbaada waan jenne irraa maaliif nu amtee kaameeraa fuuldura na keetti amma. Awwalan inni saahiba keeti. Yoo nama biraa alaa hani nan hin beekne itti heerume yookiin na gadi hin dhiisu yaani nan hiiku. Bas ati waan ani si beeku Mustafallee si beeku sillee amanuuf akkuma guutan kana walitti na hiitu gartee akkas barbaada. Akka. Yani ammaan tana maa Mustafaan na hiikee jiruuf osoo ka biraan na heerume hin baane nikaan hin dabure. Nikaan dhabu. Osoo inni fuudhee wanti hin jedhin. Kanaafuu ati amma tasgabbaa'eeti eeganni si hiike booda anam wanni waamteef manguddummaan erguufi. Karaa tokkoonis manguddummaadha. Karaa tokkoonis xalabaan isaa talbadhoon akka hayyamtuuf. Nama biraa yaani nama biraa ittillee tara meeqaan itti yaade namni biraa yoon inni itti heerume waan na gaddisu natti hin fakkaatu. Bas ati waan si beekuuf waan si amanuuf ni kana godhattee bas ni kana godhattee booda gusuma naaf itti baana. Eenyu si godhata? Seha. Jaarsa keetiin inni si hiike siin jedhullee ofii immoo hojii waan jirtan. Osoo jiraataa jirtan ani osoo nikaa si godhachuu barbaade guyyaa dura gaafa ati laaxxee kophaa kan kee jiru maaliif siin goone? Amma eegatee heerumte jaarti. Jaartii namaa harkisee jala gadi hin boone. Laa wayi nikaa ammas wayi kiyya sagaatetti naaf ta'u jiran namni gooteetuma khalaas. Deegata sa'a takka sa'a 3 gisee teessa booda na hiita. Maal jechuun maaliif sababni noo? Sababni ani akkaan inni Mustafaa walitti deebi'uu barbaadu. Dubbiin teetu iyyuu hirriba na qabsiisu jirti naa galaan jirtu. Si galee? Hirriba si qabsiisu gammachuu Dubbiin maal teetu naa galaan jirtu. Kanaaf wanni gammaduuf Laa sani miti sababni. Waan hin jedhamne waan hin yaadamne waan yaadamne mee maal jechuu barbaadde ifanaaf godhu akka naa galaan jiru wanni haasaa jirtu. Wanni inni milees hin galle gaani nama meeqa itti ga'e. Mustafaan na eekee waliin na araarsiidha moo? Laa silaa waliin nu araarsuu bara adii akka waliin nu araarsuu dandeessu ni beeka. Ammallee xarawwummaa nama gaafadhee yaani hin ta'u seerri daruurii kun dhiira biraa heerume eegaan dhiira biraa wajji jiraadhe booda. Ati moo? Eewa saniin adda bahee jaarsa kiyya deemuu danda'a. Sheeka gaafattee seera? Eewa. Akkasitti hin Akkas jedhe? naan jaan. Kanaafuu? Kanaafuu laalla waan ati anillee sillee jaaladhu sillee kabaju si barbaade. Eessa na barbaadde? Yaani kan kana godhattee jaartii na godhattu. Jaarsa soo qabdu? Inni na eegaa jira bira nu kan inni sitti heerumuu barbaadu bakka Mustafa deebi'uu danda'uuf himi. Natti heerumtee isatti akkam deetare? Na hiitaa. Maaliif sababni noo? Akkam kafe ani sababni noo? Si Akkam fuudhee Mustafa deebi'uuf himi? an deebisee haa isatti araarsuuf si fuudha deebisee si hiikaa? Maal jechuudha kun naan galle? Akkana yoo ayyoo akkanan ta'in yoo dhiira biraatti hin heerumin ni kaan lammatatti hin hidhamu. Heerumtee baatu malee. Ayyo. Kanaafuu isumatti heerume kan maal goote? La inni hin ta'u reen kaan waan na hiikee hin ta'u naan jaan. Yoo maal haa ta'u? Sanbalatti amma san Mustafaa yaameetiin amma waan jiru hunda dhugaa dhugaa hundatti hime akkana akkanaan jaan. Waan bittu hundatti himte. An garuu keessa hin jiruuti. Si galee. Amma san taate bara. Dhaabu kaa yaadni kan kee. Hayyuma itti malee mushuu waan biraa. Yaadni kan kee. Atiif Mustafaa walitti dacha'uuf jecha dirqama ati natti heerumtee ani kasiidhe an siika. Yoo iddoo booda. Maalin didda naan haasanii atummaan hin didin malee waliin sitti dhufe fakkaati. Hayyamtu beekeete. Ani kanan fedhu immoo maaliif hayyama callisee hin barbaadu kan waan hin barbaanne waan hin taane. Keef hin barbaanne? Lakki hin barbaadu. Ati bara maal ati Mustafaa walitti deemsu deemta koo kheyri dalagachuu deemtu bar. Siif Mustafaa walitti deemsuuf si wajji buluu qaban. Kun waan hin yaadamne. Akkasuma hin jedhani kana godhattaan sin jedhan. Nikaas godhee maal ta'uu fedhe nikaasan suuraa maxxansu edda boru waan biraas deemta. Amma naan hanjamutti hin jiru dubbii kiyyaas hanjamutti hin fudhatin. Hangise Mustafaan dhufe naaf Musaa walii gallee naaf Sayyidoo walii gallee hin jedhan. Ati wanni sinaa barbaadamaa eema bichaadha khalaas. Lakki an keessa hin jiru. Keef keessa hin jirre. Maal waraabaa gargaarta? Adda dagu jirra amma. Qabbanaa maal? Kun qabbanaa dirachuu kana siree jiru kana ammoo. Daraartuu walgahii waliin nu qabee fakkaate naan. Maali? Naan galle yaaddu. Ajaa'ibaa. Waan daraartuu itti deemteef. An garuu beeku waan naan san keessa jiru tolee waa maqaa kennee. Maal jettee? Keef keessa hin jirre wannummaan godhu deemtuun si uume wayisaa. Lakki lakki. Dubbii kana osoo dhabde. Akkasaan anaa dhiirateen kaas godhata gaa. Osoo dubbii kana dhabde. Lakki waan kanatu. Anaa dhiira moo si dhiira Lakki beekaa. waan akkanatu dhabboo eebidha maal taatu na saaf. Maal haasa'atte? Yaa kiyoo diraamaa wayii dalinaatti maal nikaa hidhaa akka jiru wayii. Diraamaa? Nikaa hidhaa akka jiru diraamaa dalinaatti. Siif jennu? Beekan. Siif jennu diraamaa dalagaa. Diraamaa maali? Amma akkana ati sadeen inni hiikemi. Egaa. Akkasa waan sadeen inni hiikeef jecha yaani daruurri nama biraa heerumuu qaba. Ati ma? Ayoo sitti Namni deemu. biraa siree hin dure. Sitti deemu. Ati yoo argite waan sutureetu isatti. Qoqoo qoqoo ati dattu qo'ee bume. Namni biraa siree. Eenyu? Hajjii. Laa hajji miti Sayidoodha. Daraartuu. Maaliif hajji Sayidoon argatu jaheetu mooyyis hin guunne. An keessa hin jiru. Qoqoo maal jette maal jette maal jette? Sayidoodhaan jedhee ijji hin guutu. Maal taate daraartuu? Saayidoo maal gochuu deemte qoqoo? Nikaa hidhachuufi. Nikaa maali maal asii marate? Gizeen nikaa hidhannee Natti himte Mustafatti maal goota odeessite? Sitti deebi'uu kan danda'u. Natti himte maal sitti odeessite? Leesh gaa isa duuba inni haa godhadhee duuba booda hiikamee isa deebi'a. Kun waa hundaa beeku. Ittiin kijiba. Amma maal haasa'aa darbe? Kanuma gaa. Kanaafis yaame. Hayyamtee wallaan hayyamne. Godhachuu Tapha akkanaa yoo qoosalleef taate dhiisi. Maaliif jaarsi kee waan itti dhagahu wanti qallileef waan akkanaa naasee dhiisi Kee taa'u. qallela yaani bari inni na hiikee jira Sayidoo. Ani Ayoo. Aywa. Na hiiteetu waraqaan haatu gubdeemi. Situ beekaa waan kana na duuba qo'e. Ka namaan haasa'tuuf. Nama gaafadheetiin jira sheeka gaafadhee daruurii dhiira bira heerumuu qabda. Eenyu isheen akka hin jedhe? Bas badalaan dhiira hin beekne shaara qabee heerumu Sayidoo qotuun hin beeku. Daraartuu sitti taafu. Ani hin godhullee waan akkanaa ati garuu sitti soo fidas jedhan maaliif jette? Qoqoo qoqoo mijoo situ beekaa waan kana. Gaafadhee tiraanis sheekaa haayi. Sheeka gaafatte? Aywa. Sheeka gaafatte? Gaafadheen ta'uu jaartii Sheeka kami akkas jedhu? Heerumtuu naan jaan. Ol jedha afaa. Hai, Mustafa, jaballeetti mucaa. Sheeka gaafatte? Eh, Mustafa. Hai, maratte moo? Maal taate ta'e? Dhiise, Mustafa. Gadhiise abboo. Abboo gattaa hin maratte moo ta'e? Sheeka gaafatte? Maratte moo gattaa? Gadhiise mucaa.